Siillee rabbi si haa kennu moo hin feetu? Araan ilmuun jibbu akkam namni ilmuun feene ilmuu qabeenya bar. Ni feena. Amma reefuu mushurraa dhallee yaa ilmoo argachuudhaaf ammoo itti yaaduu barbaachisa. Sanuma malee ilmoo namni jibbu hin jiru inshallah rabbi isin. Amma isin mushurraa waan taataniif xiqqoo tura. Rabbi nu faakan ልጅ በልጅነት ነው ደስ የሚለው ወላሂ አላህ ይስጣችሁ ደግሞ isin lamaanu jaalala ilmoollee ni qabdu namallee ni kabaju inshallah rabbiin isin haa badhaasu inshallah wallahi wanni akka ilmoo nama gammachiisu jira warra gammadee nama kabachiisa ammayyuu maakiin ulfa jaawal jala taa'ee waan namni kun beeyde maaliif na kofalchiisan baay'isawee na kofalchiistan ummata wallahi anamma namni isinii aarami na kofalchiistan ati bar hedduu amala qabdaa bar maashaallah warabbal kaaba ani garuu dhiifama naa godhiiti duraanuun hin dubbadha jechuun namni akka keetii sooshaal miidiyaa kanarra kabajaa naamusa qabu hin jiru anuyyuu yoo aaree namni waanaan jedhu aaree deebisa garuu sababuma ilmootiif deebisa atammoo hin callista dhaam goboseet nesh maashaallah rabbi akkanumatti amala kana sitti dagatu dubbattu waa balleestaa beete yoo dubbattu waa balleessi yoo callistu waa tolchita seelee callisuun bareedaana nama gisee namni baay'een arrabsus waa hedduu ma callisa gan callisuun bareedaa boo callisuu das jaa wanta akka callisuu das nama jawun jiru garuu gista gata qofirraa dubbatuunis bareedaadha baay'ee obsa qabeettiidha maashaallah wallahi lama akka keetii miidiyaa irra obsa qabuun arkine namni yogguu haruu deebii namaa deebisaa namni ni dogongora garuu hanga si arketti dogongora wayis irratti hin argine maashaallah gista gata kas aareen waa balleessinaa bar garuu just sinjiraam nama narrabsu arraba narrabsu dhugaadha arraba nama narrabsu dhagee እና duba maqabbana gadin baane guyyaa wantidha guyyaa san gadin baane baraarwa baane baraara sanitti ijoollee kiyya baay'ee dhukkubaa ture baa'uudhaaf yaada qabna turre garuu hin baane ummata qoy naggeeffadha yoona nama ilmoo arkadde gammadde gammachuu qabdan fakkaate baay'ee jarjartan lukoomsa tokko barreessame mucaa bariyaa ko yoon isiniif des isin jaa moo akkami nama lama taanee sadi taanee gisee dhufne akkam des በጣም itti maaliif jennaan annani baawar maakii waan jiru naan jaan komanti jala dhugaa isin hin dhoysu bakka duraan yoo ta'ellee isin dhoysina jennee yaanni kan isin dhoysinu bakka akkana yoo nu gammaddan yeroo tokkoyyuu akkasiin jedhaa turani Oma si jaalatan si arguu barbaadaniif. Beebii oliin si arguu barbaadaniiti. Sitan kabaakamna haalaan wallahi. Moon jalqabaa kun baay'ee nama saqaayaa beektaa. Nama saqaayaali? Yeroo reefuu san si cinqa waan ta'eef ofisi fudhanna rakkoon qabu waan itti baradheera waan ta'eef waa maraa sii goona. Ni boochi mi hirriba namarraa fistu? Ara saa jechuun yeroo yeroo reefuu hin jiraami garaatti beebii qabattu san si cinqa bakka si dabbaraa jiru si tadhaawaa. Namatti illee haasa'uu sitti hin tolu nyaanni illee sitti hin tolu. Warra komantii haala taragaaggaadha galatuma hundi fidiin gaafa harkatte shimaaki miidiyaan fidii jaana asirratti. Miidiyaa fidii jechuudha. Daa'ima keetii olii uffataa jechuun dirqama. Seafood. Dube maaliif
mushkila. Iya dan ini mi baati me kagutu live irabadde. Yo dhuftelle anu si jala taa'ee sillala barre qama muraasa seente baata seenuun kee fi ba'uun kee tokko. Yaa hin turu ammaa ba'uuf deema waan hojjedha. Dhagee. Mee lubbu. Qoy. Neetworkii isiitiin jaaladhaan baay'ee jaaladhaan wallahi ijoolleen kiyyallee hin jaalattiin. Networking ka isi mukiyya guys. Ka isi timokiyya guys. No, bilbilaan na bilbila meeshi dhiifama. Ayya. Ka isi tokko Amma ijoolleen barumsa keejii meeqa barataa jiran? barumsa 0 kilaasii. Zero da isaan afranu isaan afur. Lubbu baale Nani ba wallahi an garu wallahi sin dinqisiifadha ni beektaa I don't know akkamittiin jechuun garuu guddisuun nama dhiba jedhama misa. Wii maakiyeen ulfaata wallahi lubbu. Laa guddisuun haga namaran ulfaatu abboo jechuun ani yeroo jalqabaa san tasaqaayyaame abboo haati mata saqaayyaamti martuu hima ulfaata dhugaa dubbachuudhaaf. No amma ilmoon takka takkatu namni daddabani beektaa namni ilmoo takkaa'u jechuun ilmoo guddisuun nama dhiba. Just hanqa waggaa 5 hanqa waggaa 2-3 hanqa ifiin deemanii waa baranii dubbachuu baranitti gina akkamitti ilmoon afur bataam itti nama dadhabsiisa boo. Akka raftu bar. Wallahi nama riba na khasun fedu ni beektaa amma yoo ilmoo yite riba na khaste numa yiti mana numa rafa. Way gaafa sakkatiin jettu yoo rafisiin jedhaniyyuu garaan sin rafisu bar. Amma si fakkaate ati ammallee waa ilmoon arganneef malee gaafa san osoo rafisiin jedhaniifuu qalbiin sin itti dhiiseera wallahi yoo gamanaan iyyitus calteetuman hirriba kiyya quufee isiin hiyyummaa fixattee akkasitti booda walitti deebinee wal qabanna. Wallahi laazim ka boo'icha isii dhagahaa raftuu miti osoo ilaali lubbuun si bahaa jiraatte. Ka hirribaatii miti osoo argitee dhibee hagamii sirra jiraatte gattee raftu beeyte si fakkaate malee gaafa haadha taatu. Abbaa warraa keetiyyuutti amanteetu yoo inni rafi sirraa qabasiin jedheyyuu atuun amantu beeyte hammattee rafta malee. Amma waan ganaa waa ilmoon argineefi fidin harkitaa qoy. Of jalaa iyyuu hin baaftu. Ilmoon takka rabbiin akkuma gabbuutetti naamusaan gabbuusu jira battaluma caal jettuun dubbattu. Ka gisee namni ni duute mooni jirti jaanii hunda akka lallaalan gisee mana araasii ni yaadadha ijoollee ta'ee caaluun nama akkasii sanii natti tola mana takka kanuma eenyutu laa ilaaha illallah erga gabbuutee irraa hanga guyyaa 6 bishaan faa sukkaraan kannaniif hanqa ustuuf ma iyyiti taakasii sanaan ni maraaddaa wallahi fed. Wallahi jecha dheeggaddeetti san yaadadhee kolfee badha. Wallahi tanuma bar guys iyyuunaan barra kaf nama goote hirriba nama dhorkite bismillah maal iyyiti I don't know beeku addunyaan naan ta'an garuu gisee yaadu naaf hin ta'u addunyaan naan ta'an faayiti akka qabeenyaa faa laaltee iyyiti faa jaambar jiruu namaa tana faa yaaddee tanaamusaa suni gisee bakka daayiparis waan adda addas waan hunda bibbittee fuula dura keessa caal jatti. Akkuma darajaati guys akkuma darajaati. Way good wallahi waan hunda jala keessa macallistiin fakkaata giseen akka yaadu. Kiyyaamma gaafa duraallee baay'een rakkisne dhibe makiyyaan na dhibe malee ammallee alhamdulillah yeroo duraallee baay'een an cinqane bakkuma ciisanii xuunxootti kenna. Akkasin jai waan rabbi fiduun beektu ambar jajaan jiru guys dubbachaan jira yoo giteeree xuuxxoo afaan keessa kaaya callistan booda isiinu.
Afaan keessa waan kaa'antu jira argisee jitu. Waan xuxxoodhaami. Wanni tiitina. Ni callisti gisee isaanitti godhattee kaa'anii ana arge. Fidi ati wallahi isii guddisna rakkoon qabu. Guys, warabbal ni callisti akkasitti. Wallahi osoo iyyuu rafuu turre. Rabbiin haa kennu. By the way, ani doo anqoosaan jira guys. Dhugaan seenaa ganaan ilmoo achuun ilmoo namaa tokko kan jaaladhu ni beeka. Siifuu ni beektan bakka ilmoo daa'ima kana kuma jaaladha dasna jetti ani kun boocheeti miti. Maasatan guys. Arasiin daa'ima miti nama guddaayyuu wallahi laazim namni qaamaan deemtanii argitanii anwaa isin na bira jirtu osoo hin taane ani yoo deemee isin gaafa mana kiyya dhuftullee bakka akka keessummaallee hin taane jechuun bakka nama tokko bar namni wama arge gaafa qaamaan sin argine wama arge dubbataami. Ini በጣም ገረመኝ በቃ አኒ እርገማ ኪቲ ነመ tokko osoo hin argini waa way jechuun በጣም ከበደኝ እና hedduu tokko nama miskiina nama gaariidha nama kabaju ijoolleellee baay'ee jaalatu bar namni ilmoo jaalatu akkanuma laala ijoollee kiyyandee laalaniitu hin quufne jarri በጣም ክብር አላቸው ወላሂ ama namni miidiyaa irra wama arge haasa'a qaamaan waan hin argineef malee nama kabaju hedduu tokko kabajaan ilma namaatu isaanuma biratti dhumattee hoo jedhee sibbachuun በጣም ምስኪን isaan Galatoomne lubbuu. Wallaa dhugaa jiru barbaa'ee anduraanuyyuu akkana nama tsabaa'ee qabduyyuu sinsee akkuma namni jechuun wama arge haasa'a min beeyta gaafaatti nama miidiyaa taate qaamaan hedduu wal arginee hin beeynuumi. Inna bakka haga duraanii maa hin barannedhe በጣም wanni ta'e beeyte wallahi ichuudhaan waan namatti hin siqanne faa akkas jaarsa keellee sillee akkasi si'a malee akkasitti nama akka jaalattan waaw dhibba sinii kennee jira wallahi. Amin galatoomne lubbuu thank you. Galatooma hundi keessanuu bakka si fuyyee wala garasaa hodhan ta'ee bahuuf deema. Bakka ishee lubbuu hin badin kaa. Hayyi. Ash taate. Alla anu baduu hin danda'u akkamitti bada hordoftoota dila kana qabadhee akkamitti bada baduu wayita duraanis nama miidiyaati ani. Kalees nama miidiyaati arras nama miidiyaan na beekani namni miidiyaa nama miidiyaati. Namni miidiyaa akkamitti beektaa? Dubartiin takka nama miidiyaa yoo taatu yoo bultii qabatteellee abbaa manaa sunis nama miidiyaa yoo ta'e miidiyaa kanarraa baduu osoo hin ta'in miidiyaa kana guddisan daranuu bikka jiranirraa kaanii waan biraa waan adda addaa banuu irratti waan adda addaa fiduu irratti malee baduu irratti miti. So akkasii jechuun baduu jechuudha. Waan takka takkaaf akkanumatti ni jira mire abbaa manaaf yeroo kennuuf jennee kumatti. Beekan lubbuu maashaallah. Malee hin banne akka biraa maaltu jira ree? Qabbanti akkam. Gammachuu alhamdulillahi rabbil alamin gammachuu malee waan jirani wallahi. Naa bilbiltee tureemi ni raanfadhe ni leenki jiru arkeen ture miskoolii garuu ni raanfadhe siif hin deebisa jee. Bari dhengedda qoy sitti ma ijoollee kana silkii kenne. Hin dandeenye amuleetu innaa qophii wayit ture lubbuu kazzaan bakka osoo qophii san hin godhin kootu jedhee si bilbilee sagaleellee si qabee yaa biizii akka taate beekee sittillee hin deebisi. Hin badu faamilii yaadin ashi. Okay qophii Facebook irratti argeen ture postii hankee. Yaa gammachuudhumaa fi kabajama isaanii qabu ibsuu fi barbaade achirratti akka argamtu fedhee ture biizii waan taateef homaa miti lubbuu. Akka biraa akkam? Allani hoo? Baga jiraatte wallahi. Ijoolleen teetillee guddataa jirti mashaallah rabbi si haa guddisu. Amiin inshallah. Siillee rabbi si haa